Asirratti si ga'a. Mana murtii si dhaaba. Asirratti si dhageessa akka uummanni si waraabbattu. Biyya kanatti immootu namni waa'ee biyya kanaatii fi argite nama biyya kana jiru maqa balleessi irratti raawwate meeqa akka dabamu deematiin hin laala seera jala. Wallaahi wayin lafatti yoo atamata 10 gadi dhuyde an Reedwaan Adam qubaan na dhalche. Ofii na tuyxeemi. Ani seeran si gaafadha malee akka uummataa sin doorsu, hidhaallee sin doorsu, qabsiisuu biyya si galchisiisuudhaan sin doorsu. Maaliif? Argitee wal loltanii maqaan keessan alatti hin bahin jedhee jaartii tiyya sirraa qabachuuf, jaartii tiyya sirraa qabachuuf dhaqee jennaan na tumuu dhufe jette afaan guuttatte. Maal rabbi rasuulii jedhi. Wal gaafachiisee yoo humnaa ol taate, maaliif yoo dhoofte wanjala nama dha'uun wanjala, nama ammoo himatuun seera normal jechuudha. Nama san kabajuu, nama san tuquu dhabuu. Amma isiin gisee hunda yoo himattu seeran na doorsisan, waraqata waan hin qabneef na doorsisan. Namni takka odoo ati hin tuyne maal godhaa si doorsisa? Namni takka osoo lafumaa ka'ee ebaluu wayii hin jenne akkamitti nama doorsisa jedhana? Mee isinummaan taasisama mucattii tana. Mee eenyu badii qabattanii yaaddan gisee hunda? Namni tokko gisee hunda balleessuu fi waraqata siin jettu kana namni hundi hin qabu jechuu hin danda'a biyya kana. Dhimmi waraqataa immoo dhimma doorsisaa tokkollee hin ta'u, dhugaa rabbi isin hima. Nama ofumaa nama yaabbatti, nama yaabbatti, nama yaabbatuun rakkoo hin qabu. Deemtatiniin namoota tokko tokkotti himnee si aqasaasaruu barbaaddi. Waan ati hin jirre kana himti. Si achi barbaruu waan adda addaa. An amma fakkeenyaaf isirraa dhoorguu dhaqe, fakkeenyaaf. Isirraa dhoorguu dhaqe, jaartii tiyya wal loluudhaaf isiin dhayinaan dhiisii isii wajjin akkas hin ta'in, kaleessa nama biraa dhoorgaa ture. Har'allee si dhoorgadheeni biraa fuudhee deebise. Amma isa kana inni illee na wajjin na tumuuffatu, ani si tumuufii miti. Daqiiqaa takka akka uummataa san hundatti fudhatu bar, ani akka uummataa san immoo si awwalsiisu. Uummanni si awwalsiisuudhaaf si barbaadaa ture mifatiya, dhugaa rabbi sitti mana dhageeffadhu. Uummanni si qabsiisee si hiisisuudhaaf si doorsisaa ture, ani akkas hin godhu. Daangaa darbitee darbitee waan jirtuuf seeran si adabsiisa. Adaba seeraa. Adaba seeraa gaaf siin jedhu sii gala. Waan haasofte hundarraa ragaa agarsiisee agartee hidhaa fudhatta. Maaliif jennaan ati biyya galuu osoo hin taane hidhamuu qabda. Maaliif? Hawaasa rakkiste, nu rakkiste, nama biyya kanaa hunda rakkiste, jaarsi biyya kanaa, jaartiin biyya tanaa, maa namni hundi si dadhabe. Maal rabbiif rasuulii jedhe yoo namarraa gadi buute? Dirqama ati nama tokko maqaa balleessitu malee biddeenni siin bu'u, dirqama ati aslii yaabbattu malee maqaa siin bu'u, dirqama haadha faaxee yaabbattu malee, dirqama siidunaa yaabbattu malee, dirqama mubaarakiin macarrashaa na yaabbattaa? Rabbiif rasuulii jedhe, anaa jireenya kee kana guutuu si jiraataa ture baran. Gaafa hin bade jette bar, aboo barbaadee magaalaa kana guutuu keessa hoteela keessa si qabe bar. Rabbiif rasuulii hin salphadhe an uummatatti himuu gaafa si qabe san. Na dhageeffadhaa, wallaahi wabillaahi, qaallattiin tuni ajandaa jala turra. Gaafa wayii hin bade jettee miidiyaa kana shororkeessitee poolisaan na qabee bade jettee, ani gowwaan kee intalli Oromoo badde jedhee halkaniin makiinaa kaafadhee lafa sa'aatii 2 wayita an deemee bira ga'u, rabbii ifa duniyaa kanaa kuloo hoteela teetti. Aboo bakki itti badan asii shorxaa wayitos hin jiru, maali jennaan natti zoore eessa jiraayyuu, eessa jiraayyuu naan jettee muudii natti qabatte. Wallaahi rabbii kiyyatti kakadhe. In cal'ise, warra natti dawwale saniinuu ee shorxama qabe jedheen afaan kiyya qabadhe. Qolataa ture. Hatta lafatti illee gisee ijoolleen fatiyaa rabbii jedhe amala bitadhu maali ani bakka dhiisaa mucattii tana mumkin cinqatii wayii qabaatuu qabdi, dandeessi rakkoo wayii qabaatuu qabdi, ima taraddaa arraba isii kana. Har'a dubbii dhumaa zuurii zuurii ana. Sanuu yoo har'umaayyuu ani irraa dhoorguu deeme bar. Wal isiin ani bakka dadhabee jira, gisee hunda maqaa na balleessiti, ani ofirraa afaan kiyya ofii afaan ofirraa qaba deemetiniin manatti isii gaafadha jette. Waan biraan jenne stand san naa fidi. Deemee manatti gaafadhaannan jala ka'ee live irra ture, live cufadhee jala ka'ee irraa dhoorguu dhaqe. Isaan irraa dhoorguu. Eddii fi siif jaarsaaf jaartii ta'anii na tumuuf deeman. Si tumuuf nama lama nu barbaachisaa? Maaliif si tumna sila? Viidiyoo na talbaate kun waggaa 10 siniisu ee viidiyoo 10 ዓመት አያሳስርሽም? Poolisii Masrii እንኳን 100tti qarshii takkatti kenninaan sini gadi. Poolisii Masriitti qarshii takka kennite baata habibti. ይሄ ነገር 10 ዓመት አያሳስርሽም? Ati nu dhiistee poolisa biyya kanaa tuffatte, seera biyya kanaa maalirraayi? Anatu akka biyyi kun tuffatamu godhe sirraa kadhadhee ijoollee silaa ijoolleen gaafsan afaan si qabsiifte mana argitee mana sirreessaa keessa teettee adabattee jiraatta turte. Nama si godhuuf har'a nama taataa bor nama taata osoo jedhu ana irratti dhufte jechuudha. Har'allee har'a har'aatu argitee wal loltanii maqaan keessan alatti hin bahin jedhee jaartii tiyya sirraa qabachuuf, jaartii tiyya sirraa qabachuuf dhaqee jennaan na tumuu dhufe jette afaan guuttatte. Maal rabbiif rasuulii jedhi? Rabbuma ofirratti sodaattu? Maal namni yoo haga fedhe mallaqallee barbaade xiqqoo xiqqoo bar cinaa cinaa qabeetiniin sobee mallaqa funaannata. Maal kijibaan maqaa mallaqa funaannatuun? Ma nagalchaa Oromooti yarra rakkadhe hin jettu, maaliif nu maqaa nu balleessitee galuu barbaadda? Maqaa keenya akka hin taanetti keettetiniin maaliif galuu barbaaddan? Ani sin galchu, an Oromoo sii kadhee sin galchisiisu, dirqama ana maqaa balleessitee galuu qabdaa galuudhaaf. Samoona maal jechaa turte? አንድም ሰው አልፈራም። An nama tokkoyyuu sodaadhu, biyyan galuu barbaadamee eenyu poolisa natti fida. Kana jechuun maal jechuudha? Poolitikaa taphatte asitti. Nuun sababattee Oromoo ebaluun na hiisisee odoo ani hin qophaa'in galee mallaqa. Nuun hin dalagatin jenneen naat. Sittiin kadhaani. Baddiyaan rakkattee biyya galuu barbaaddi, mallaqa guuraa jedhee sitti kadhadhee si galchaani. Rakkoon qabu kun. Oromoon namaaf hubannoo jedha, namaaf laafa. Dirqama kijibdee maqaa nu balleessitee dirqama reedii faan na hiisise jettee galuu hin qabdu. Dhumaa bar, dhuma dubbiiti, mana keenya tuquu jechuun siif dhuma dubbiiti. Jaran of jajuufi miti, namni akka nuyi galata ooleef hin jiru, kanaaf dhuma dubbii. Wallaahi wabillahi በጣም ነው ያፈርኩት። እኔ በጣም ነው ያፈርኩት። Amanuuf rakkadhe gisee isiin argitee jaarsaaf jaartiin na tumuu dhufan jette lamaaman kabbade. Fixxeertin hattaa asuun hin hafne, hattaa madiinaa hin hafne, daa'imman xixiqqoon hin hafne, gurguddaa dhiisiti nama hunda nyaattee namni waan itti himatu dhabee weeraree seeratti himachuu hin bakka seeratti anatu dhoorge. Dhugaa isinii himuuf, namni hundi himatuu barbaada, anatu dhoorge nama hunda. Anatu lakkii intaluma tana seerumatti hin himatinaa jedheetuma. Ana maaliif akkas godhe? Irraa qaba jedheeti. Ummata kana irraa qaba, ka seeraa sana ofirratti fudhadhee beeki, namni wayi namarra taraare jedhe amma anarra eega tare immoo namni itti himadhu hin jiru ka dhume bar. Namni hundi xalaatan fidi silkii sana xalaatamii. Amma immoo maaltu jira? Hidhaa ummanni ittiin biyya doorsisu biyya galchinaa maalii sanii miti, galchuun hiikaa hin qabu. Namni galuu ima gala, anuu iyyuu odoo qabame ima gala sii galee. Garuu wallaahi wabillaahi fatiyaan isa dhumaa waan na tuqxeef osoo hin ta'in, daangaa dabarfattee waan jirtuuf tarkaanfii seeratu sii barbaachisa. Hidhaa wannoo osoo hin taane, biyya galchaa osoo hin taane, tarkaanfii seeraa. Namni takka miidiyaa irra taa'ee halkanii guyyaa gaafa maqaa si balleessu, fatiyaan diinummaa isiin naa qabdu jarana. Ani nama gaarii, nama akkaan isiidhaaf aarsaa kafalaa ture. Yaa habiibti, waan biraa dhiisi, gaafa isiin tapha beellamaa taphattu leenca namni diyaaspooraan takka kan kenniniif anan leenca kenneef. Mucattiin tuni miskiina jedhee garaana nyaatte, biyya baqaa keessa taa'ee namummaa nama taati jedheetti. Har'a ol baatee maqaa na balleessiti, rabbiif rasuulii jedhaan reedii faana tumuu dhufeetti, maal rabbii wanna akkanaan ta'a jedhan. Hin kaffalti wallaahi. Amma walumaa galatti fatiyaan biyya galuu osoo hin taane, sinii galee, anis boqotuuf warrummaan argitee ani ofii kiyya na arrabsitiifi miti ka boqadhu. Ummannummaan natti mataa oolu sunuu na boqochiisuudhaaf fatiyaan adabbii seeraa isii barbaachisa. Adabbii seeratiif immoo ragaan kiyya viidiyoo san naa kenna. Wallaahi wabillaahi fatiyaan yoo naa dhageeffattu isillee yoo jiraatte. Fatiyaa, eessayyuu dheessi, eessayyuu dhokadhu. An biyya sin galchisiisu. Ummanni biyya si galchisiisuuf si barbaadami, waraqata qabaatuu miti, maa lammummaa biyya kanaa hin qabaanne, seera biyya kanaa cabsiteertaati. Seera biyya kanaa cabsitee si gaafachiisa malee waa'ee bixaaqaa keetiitiif si hin gaafachiisu. Bixaaqaan kee dantaa keeti, barbaaddu yoo waa'ee bixaaqatiif si gaafatan si baasaan. Garuu see adabbii seeraa jala see ooluu qabdu. See adabbii seeraa jala see ooluu qabdu. Xiqqaa guddaa yaabbatte dhalaan si namni, bultiin namaa si namni, daa'imti si namni, bakka hunda seenteetiniin argite macarrashaadhaa bar kun namitti ani nama godheetiniin isirraa dhoorguudhaaf dhaqe maqaa na balleessitti, rabbiif rasuulitti jedhaatini. Ani sirraa dhoorguudhaaf deeme bar. Jaarsa wajjin atumuu deemte nama sodaadhu. Ati nama sodaattu mi? Seerri akka seera akka sodaattu immoo sin garsiisa. Seera akka sodaattu mana murtii irratti si dhiyeessa sinis. Poolisaaf hin barbaachisu. Zanaa jedhi karaa. Mana murtii si dhaaba. Asirratti si dhageessa akka uummanni si waraabbatu. Biyya kanatti immootu namni waa'ee biyya kanaatii fi argite nama biyya kana jiru maqa balleessii irratti raawwate meeqa akka adabamu deematiin hin laala seera jala. Wallaahi wayin lafatti ayoo atamata 10 gadi dhuyde an reeduwaan Adam qobaan na dhalche. Ofii na xuyxeemi. Ani seeran si gaafadha malee akka ummataa sin doorsisu, hidhaallee sin doorsisan, qabsiisuu biyya si galchisiisuudhaan sin doorsisan. Maaliif jennaan daangaa darbite, seera biyyattii cabsuu bira darbite, nu bira darbitee seera biyyattii cabsaa jirta. Mootummaa biyya kanaa tuffatte ati. Maaliif jennaan nama public irra bahee waan anumma jechisiisan deebi'ee jedhu ragaa ofitti hin bahu. Sii galee, ragaa ofitti hin bahu jechisi asumatti sin dhageessa. Baalagummaa asii. Maal rabbi eri namni dhuma bar na tuquu jechuun dhuma. Wallaahi wabillaahi namitti ani jireenya isii guutuu jiraadheef har'a natti deebitee akka sareetti na nyaatti, nama itti himadhu nabne jarana. Duraan namni anatti himata, namni hundi hifatee maan na galche, maan na galche, namni natti himata. Anoo eenyutti himadha ishee? Ani eenyutti himadha? Ani bar namni natti himatee ani isii gorsinaan faallaa bineensa natti taate bar. Fatiha ila kanatu waggaa 10 si hisiisa la jechi kee kuni jechi kun waggaa 10. Poolisiin biyya kanaa qarshii 100 ta miti birrii takka itti kennaan baheen taraa jette. Bahee baatee taruu kee mana murtii gubbatti haasofta poolisii biyya kanaa. Ee ni qabda. 5. Masriin qarshii shaniin si baastu laalla. Marshii Masrii qarshii shaniin mana hidhaatii si baastu walumaan teennee laallaa jechuudha. Waan biraa na arrabsiteedha.